بسم الله الحمد لله الذي بلغنا بشهر رمضان والصلاة والسلام على سيد ولد أدنان وعلى آله وأصحابه ما تعاقب الملوان وبعد. Kabajamtootaaf jaalatamtoota obboleeyyan kiyya, duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Salaamanni kiyya qilleensumarraa kiyya tanitti sirritti agahu kan bira jirtan, kan alaala jirtan, kan bika garagaraa jirtan hunduma keessanuu, obboleeyyan kiyya, baga rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ji'a kabajamaa, ji'a isa keessatti qur'aanni buufameen, ji'a ammallee maqfiraatiin, ji'a citqu min niiraanitiin baga rabbiin isin gahe, baga walumaanuu geenye jechuudha. Baatiin tuni baatii caalmee guddaa qabdu kana alhamdulillah rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baay'ee nu gahuudhaaf fa'illaa alhamdu. Obboleeyyan kiyya, bikka jirutti hundi keenyaahu cafuunaa lillah. Kan jechaa walitti mufanne tahus, kan gochaanis ta'us, hunduma keenyaahu bikka jirutti dhiifama waliif haa goonu. Kanaaf cafawtu lillah waliif haa jennu. Baatiin tun jalqaba irratti dhiifama walii goonee, akkasuma ammas tawbaa rabbii keenyaa deebi'uudha qabna. Baay'ee tana keessatti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni'maa adda addaa nuuf godhe, ni'maa tana ammoo itti fayyadamuun nurratti haa jiraatu. Baatiin tuni baatii shayxaanni keessatti hidhamee jiru jechuudha. Kan ammoo ulaaleen jannataa keessatti banamtee ulaaleen azaabaa cufamte kanaan nu gahuudhaaf fa'illa alhamdu. Obboleen kiyya, nama meeqaantamii kan yeroo kana hin gahini? Saahibban keenya meeqaantamii kan duraan wajji somanaa baane amma tokko ta'e kan barana hin gahin hedduudha. Ammoo rabbiin as nu gahuudhaaf fa'illa alhamdu. Rabbii keenyaaf galata galchuu qabna. Baatii tana keessatti, obboleeyyan kiyya, gara rabbii keenyaa toobbaa haa deebinuun isinin jaa. Naafi isinis warra gara rabbii toobbaa deemu rabbiin haa godhu. Kanaaf baay'ee tana keessatti jalqaba irratti akkumaan jihee dhiifama walii haa goonu, akkasuma ammallee toobbaa haa deebinu. Obboleeyyan kiyya, baatiin tuni baatii keessatti toobbaa deebi'anii, baatii keessatti rabbii fi akkaan kadhatanii kan dur caalaa rabbiirraa waa buufatanii, baatii tana keessatti baatii qur'aana qaraanuu, baatii zikrii goonuu jechuudha, baatii keessatti dadhabaa kan dur caalaa gargaaruu jechuudha. Kanaaf hunduma keenya rabbi warra akkasii nu hundaa haa godhu. Obboleeyyan kiyya, bikka jirtanitti nagaan nuuf jiraadha. Salaamatummaan isiniin jaha jeeti ol bahe. Kanaafuu baatii kabajamaa fi baatii isa keessatti rabbiin nuuf kabaje, osoo baasiin kabajaan ta'in rabbiitu isa nuuf ol fuudhe. Kanaaf baatii rabbiin nuuf ol fuudhe kana keessa itti gahuu keenyaaf muslimni baga gammaddan, baga walumaanuu gammanne jechuun barbaada. Kanaaf obboleeyyan kiyya, akkuma jenne egaa ibaadatti haa jabaannu. Walumaa galatti kulli ibaadatti haa jabaannu. Waan nafsiyyaadhaa fi shayxaanii nafsiyyaa bira dhaammatee jiru san haala kifnuun isiniin jaha. Akkasii obboleeyyan kiyya, khayri keetti nuuf jiraadha. Insha allahu ta'ala rabbiin keenya nuuf fedhe walitti deebinaa. Har'a ammoo salaamtumaan isiniin jajeetiin ol bahe. Kanaaf baatii kanaan gahuudhaaf alhamdu, baga itti geenye, baga walumaanuu isin geenja rabbiini. Akkasii khayri keetti nuuf turaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.